Si hoo dubbisi kaa. Dubbisi kaa Magee. انا تعبانه قوي والله مش عارفه، انا تعبانه قوي. Kai bakka kai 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 kai. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftoonni Abdii fi Maggee, hundi keessanuu nagaa qabdan isin jecha. Har'a Abdii waan ajaa'ibaatiin isa godhuuf deema. Waan ajaa'ibaatiin isa godhuuf deema har'aan tana. Inni ala jira. Suuqidhaa waa bituudhaaf gad bu'ee kaza viidiyoo daleenaan zimbiloosni waa wal gaafannee, waan wal gaafanne irratti waan shillimaata qabu maallaqa irra daleenaan jeeni. Saniifuu oggu inni dhufe asumarraan itti qaxxalaa jechuun viidiyoo. Amma maaliin godhuu deema? Prankiin isa godhuuf deema. Prankiin isa godhuuf deema. Gin akka inni ta'u qofa hin beekne malee prankiin isa godhuuf deema. Maalirra prankii godhuuf deemtaa yoo kanaan jettan tahe, namni hundinuu ilmoon baatii 7tti akka dhalattu ni beektan na fakkaata. Namni hedduun takka ilmoon baatii 7tti akka dhalattu ni beektani. Saniifuu isaanis dheengadda jeenitiin hin jira. Guyyaa doktora bira deemne san bar ilmoon baatii 7 dhalachuu ni dandeessi naan jee jira naan jeeniitti dubbadhe. Saniifuu har'aan tana akka nama ciniimmuu moo ciniintii naan beeku waan taate ciniimmuun qabdee itti goradhee jedhee waan inni ta'u laalaan isiniin ja'a. Gisee nama yaadigaa gisee namni ciniimmuu qabdee akkuma inni ta'uufuu gaa akkasiin isiniin ja'a. Isinis akkanuma na hojii tura. Viidiyoo dalagnaan jeeni akka inni aan isa prank godhuuf deemu hin beeku, teenyee viidiyoo dalagnee gaafii wal gaafannee haa harkatee shillimaata qaba ምናምን akkasii walii gallee saniifuu akkasiin godhu deema. Isinii anaaf egaa har'aan tana waan inni isa buusuuf taa'u ergan garaa godhadhee takka waan takka prankii tokko irratti isa rifachiisee hin beekuumi. Amma haga na hafi kana irraan kafala, irraan kafalaa haga na hafi kana akkas jeetii yaada qaba inshaallah. Har'aan tana gin kanaa yaada qaba, akkanuma na hojii tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa, harka fuunee, akkam nagaa jirtu? Maal qabatte? Akkam jirtan hordoftoonni Maggee fi Abdii, hundi keessanuu nagaa isiniin jecha. Har'aan tana gaafii wal gaafannee haa harkate shillimaata qaba waliin jennee. Mee badhaasa. Badhaasa mul'isi dafi gaafii feete na gaafadhu wallaahi. Rakkoon qabu, badhaasa siif hin kenna. Badhaasa baasi gaa. Siif hin kenna, rakkoon qabu. Meeqa shi maaliin maallaqa maaliin? Ee, maallaqa. Meeqa? Yoo harkatte qarshii 1000. 1000. Na dhageetta naa deebisee jechuun hin jiru. Wallaahi siin deebisu, naa deebisee jechuun hin jiru. Naa deebisee jechuun hin jiru, walii galee jiru. Atummaan gaafii na si gaafadhe san sirri naa deebisna. Sirri deebisa. Garuu naa si nyaadhe booda naa deebisi, naa qoodii maaliin hin jiru. Hin jirtu. Ayyee. Atummaan nyaadhu qofa. Walii galee. Walii galee oo feete Egaa gaafadhu. akkasitti har'aan tana gaafii wal gaafachuuf deemna. Gaafiin sun maali yoo jettan, suutumaan si gaafadha haa gaafii. Gaafadhu, rakkoon qabu, gaafii feete miti. Qoy. Qophaa'eedha. Edaa gaafiin si gaafachuuf qopheeffadhe irraanfadhe. Oo feete gaafadhu. Gaafii shan shanan ni deebista. Ayyee. Qoy haa wanti qopheeffadhe sana ni yaadadha, qoy. Gaafii tokkoffaa. Gaafadhu. Ay, sin gaafadha haa maal? Gaafiin takkaffaa? Gaafii takkaffaa? Deebise haa. Gaafii takkaffaa jettee bar nan gaafanne. Gaafii takkaffaa jettee deebisii maal irra sun gaafatin gaa. Garaan natti jira akka. Ma. Akkuma samooniiti gaafata. Yeroo waan karaa deemteef ta'uu danda'a. Deemaa turtee biyya. Hin garaan natti jira. Ayyee, gaafii gaafadhu, itti rafi. Jalqabne. Eh? Maali gaa? Karaa na jijjiiru. Qoy gaaffii teenya itti deebinaa qoy hayyee xiqqishaa akkanatti hirkadhe. Bishaan sirrii Dhaabi gaa. Dhaabu. Inni taa'u rakkoon qabu. Amma akkam taate? Bishaan si haa kennu? Eh? Abdii nan kumu jira hedduu takka. Abdii Abdii hedduu takka nan kumu jira. Dhaabi bishaan dhufee. Abdii Bishaan. Maali gaa yoo bishaan? Ifaduu Bishaan itti dhugi bishaan. ifaduu hedduu takka nan kumu jira. Maali inni shakkamsi maal si qo'am? Ganna jiru jirti manas. Akkuma duraanii kaba gasii wanti godhu sanii? La hedduu takka ganna jiru jirti. Maali ree? Beekoodha. Hedduu takka ganna jiru jirti. Ishii deemi akkana hin taa'in galchiisi ishii bakka ka'e. Maaliin ciisaa hedduu takka ganna dhukkubu jira osoo si joomo. Adeemnu ishii mana yaala? Qaalicha irraa dawwalii hin beekan. Bilbilli mee? Maaliidha silaa? Ani beeku. Ishee walii haasa'e. Dawwalii irratti. Maaliidha si? Haa yeroon hin geenye maaliin si? Hayyeetti bilbili gaashii dafii bilbili. Yookaan haabaan dhugee osoo asitti wanta hin jedhin sitti hin jabaatin. Akkam si godha qoy maaliidha? Dubbisi kaa doktara. Si hoo dubbisi kaa. Dubbisi kaa megee. Doktora dubbisi. Hedduu takka na dhukkubu jira tattoo qaalicha dubbisu. Ishaan akka maal jedhee dubbisaa namni? Irra dawwaliitti dubbannu akka beektutti. Maaliin bee ishii ka yaadeemu ka yaadeemu? Eessa deemna? Akkam? Qaalicha Qoy hin geenne guyyaan itti wanti jettu ganaa ji'a torbaa miti maaliin qaama kooti ture? Eh? Qaalichi maali? Mungkin ji'a torbatti dhalachuu ni dandeessi hin jenne ilmoon. Ani beeku. Ji'a torba dhalachuu hin dandeessi jedhee haala hin gadduma deemtee hin beeku hin himu silaa yeroo san kala dhiyaachuu isaa. Maalitti maaliif beekee naa eega? Iddoo hedduu takka. Ayyee ishee ka'i ishee bakka adeemnu. Ka'i. Xiqqishoo afuran furadha. Aboo ishee akkam ishee ijoollee haayamu nama haayamu? Eh? Ishee doktora dubbisi isuma hayyu dubbisi itti himi. Ishee dawwalii itti himi bannaas aboo. Magee adeemnu ka'i. Ani ijoollee Siraa jiran dawwalee yaamu. Siraa maal laa godhaa? Silkii maal darbita ishee? Qaalicha irra naa dawwalii siin jee siraa maal laa Okay, godhaa? qaalicha irratti dawwali hoo haasa'in kan maal jedhee haasa'an hin beeku waan inni haasa'u. Ayyee nasi haadhaan irra dawwali jee qaalicha irratti. Kenni kaa. Narraa achi deem. Bilbilaa jira Narraa bara. achi deem hin dawwalin hin fedhu. Ishi maal haa godhu? Haa deemnu hara hakimaa. Ka'i kaashi ka'i. Ayyee uffata ilmoodhaa qopheessiteeni. Uff, amma kun waan haasoftu sa'aatii kanatti. Waan haasoftu hin maali? Haay. Maal jaa hartu maal akkam ta'a harta? Kun sa'aatii kanatti waan haasa'amu dura ka biraati bar ka dursu. Khabiraati maaltu beeka yoo achiin kan dhaluuf deemu. Amma dhalataa maaliif beekaree uffata silaa dura ka jalqaba qopheessinu obbo. Fuunee. Laazima fuunee deemuu ni qabna. Ishi karaa irratti binnaa san ijoolleen haa bitanii koo ijoolleetti bilbila ishee as kan bilbila ijoollee bilbila. La ijoollee irratti bilbilli uffata fuudhee adeemnu karaa hakimaa. Qaalicha irratti hin dawwala. Itti dawwali kaayyee. Uffata fuudhee ayyee deemi qaalicha irratti. Kam fuudhan uffata? Kan jiru san kanuma dhingatte dhimmi san. Yallaa. Shaawwa kan irra fi qopheessi. Aloo. Eewaa doktor. أنا تعبانة أوي والله مش عارفة أنا تعبانة أوي. أنا تعبانة. بيجي هنا بيجي مستشفى. طيب أوكي. Maal jedhe? Feestaala maaliif fuuta? Shaantaa ilmoodhaa fuudhii fi deemnu qaalichi. Waan xiqqoodhaa kuni qabe. Laa fi shaantaa guutuu fuudhii. Maal jedhe ishee manatti? Kottu mana hakimatti kottu. Ayyee ka'i ka'i akkas jedhee bas maal? Ayyee meeshaa fuudhi haa. Of meeshaan maaliin aboo ka'i kottas ol ka'i meeshaan suuta fuudha. Kun kun ni ga'a. Ni ga'u kun. Meeshaan ijoolleen ni fuuti ijoolleetti dawwalas kenni jennaan bilbila irraa buttee darbite maal ka'i kaama. Ka'i ishii. Qoy akkam godha akkam godha artati. Sii bar. Ka'i bakka ka'i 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 ishii ka'i. Ka'i. Ati shaantaa fuutee maaliif hin deemne nuun qoy? Sila qoya shaantaa maal goota wanti dhaaf deemte si fakkaate? Sa'aatiin kun sa'aatii shaantaatti gaafattu maal jette? Maaltu beeka waan rabbii uumuuf ta'a? Maaltu beeka? Hayyee ishee rakkoon qabu shaantaa hin fuudhaa kottu ka'i ka'i. Hin baasa shaantaa kunoo ka'i. Achi. Hin agarree shaantaa? Ka'i hayyee. Ka'i kunush. Ka'i gaa. Ka'i. Hayyee suuta ol ka'i. An ijoollee waamuu hin danda'a bilbila maaliif wanti hin jenneeti. Maali? Ka'i akkasumatti. Ol ka'i akkasumatti. Kunoo bilbilaa jira ka'i. Taaskirra nu ta'u. Akka ammata baatee. Kootu san gobbuun ijoolleen kun dhufti. Hello. ስራጅ የት ነው ያለው? እስኪ በእናትህ ና። ምን አውቃለሁ እኔ ምጤ መጣ ምናምን ትላለች በዚህ ሰዓት። ኦኬ ናሽ ደውለናል፣ ዶክተሩ ጋር ደውላለች፣ አውርታዋለች። ነይ ነው ያለው። ከይ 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 በቃሽ ነው። ከይ ከይ ኦል ከይ ከረቢ jedhiti ol ka'e. والله محمد والله. Maal? Maal wanni qaba? Shaantaa jettee? Wallahi lazim na rifachiistee bara. Wallahi. Qallisee ta'a. Sa'aatii kanatti ji'a 7 wanta yoo wanti jedhe ji'a 7tti si ijoolleen dhalachuu dandeetti jedhan ni beeka. Sa'aatii kanatti waan Argadhee argadhee. As tuqaan jiru wallahi dhugaa na fakkaate jechuudha. Si argadhee waa si argadhee. Deemboo arganne. Argadhee. Garuu maali amma ciniinsuun na qabeetti waan kanatti liqe. Gaafa ciniinsuun si dhufellee akkanumatti yoo si jala callisee waan kijibdi jedhee. Gaafa dhugaallee. Gaafa dhugaan dhuftee ati ni beekta. Kanaaf gaafii gaafii mee Maafish gaafii. Wallahi lazim awwala wani xiqqoo isii beekuu qaba ture yeroo ta'e hundi jettu. Yeroo ati gaafii na jalaa bade maali jettu san beekuu qaba iyyuu. Yes, akkuma Argitanii? agartan kanaa hordoftoonni keenya hundi keessan argadheetiin jira. Ganaan irra. Prank jettees ciniinsuudhaan sanuu ulfaan wanta jettu. Gaafa ulfisii dhufee ciniinsuun dhugaa itti dhufte san akkuma ammaa kanatti prank jedhee waan dhiisee biraa deeme deeme boqqoosii jedhee biraa deeme maal ta'uuf deemti mee? Mee maal ta'uuf deemte gaafsan? Oggusan atuun dhiistee hin deemtu haa oggusan gizeen geessee. Maali ani maali gizeen geesse? Yoo ishii kanuma booda osoo gaafni sun hin gahin amma jimu 7 kana keessatti yoo dhufu ta'e yoo akkuma har'aa kana jedhee yoo si biraa deeme maal goota? Hin jettu. Laa waan Yes. Wallahi yes, ta'uu yes, akkasillee ta'uu danda'a beeki. Yookaan ala jiraadhee fa'aa wanta akkana jettee natti dawwalti deemu bun kijibini jedhee fa'aa sirra cufuu danda'a. Akkuma engaddaa na godhuuf deemtaa jedhee. Mee maqshii maal ta'a wanta sana? Sanuu ammoo qoosaa ilmoodhaan. Ka wallahi kaballaan silaasitti azooree. Prankiin afaan tanaa akkana fakkaata. Harka dheetiin jira. Harka dheetiin jira jeetiin yaada. Mee maal na dafqisiista laaf? Anu dhugaa na fakkaatee urkaan irraa yaa'e. Wallahi na dafqisiiste. Waan ani hin eegin sa'aatii waan takka waan ani hin eegin. Uffata fidii kooti jetti uffata takkatti takka bittee ganaa sun guyyaan ganaadha hin binna jenneeti gawwanti jenna. Shaanxaan hangatti sanuu bara maal jetti intalli jedhee callisee gaffidee baran. Shaantaa qofa kan ilmoodhaa bitamee jira. Shaantaa san fuudhee tas kaa'e. Shaantaa qullaa huccuu dhugaa san jirtu beeka. Huccuun takka qofa wanti isiin bitte ganaa binna jenneeti guyyaan ganaa ji'a 9tti miti. Ganaa ji'a 8 booda binna waliin jennee jirra. Jalqaba ilmoo dhiiraa fi intala ta'uu addaan waan hin beekiniif hin binne. Erga beekne immoo suuta binna jenneeti usne. Kaleessuma eengadduma beekne kan nuti iyyuu. Deebitee fidi shaanxaa fidi naan jette shaanxaa barumaa kan qabne peestaalatti. Ani uffata isii shiita siifaa keessa kaa'eef. Shiita isii keessa kaa'e. Shiita kiyya namatti uwwisuudhaan abidde. Simaafiyyuu jedheeti shiita shiita yoo wanta jedhe maal ani. Wallahi wanta Bakka agaa. Xadhu. Akkanumatti ilaala gaafa kan dhugaa isiitti dhufee ani gaafsan wanti jedhe waan isiin taatu gaafsan wajjumaan arguuf jirra. Uuma feete yoo taate bara amma osoo ala jiraadhee sammuun hima kana ka rabbiin godhiniiti ka akkasitti ka ji'a 7 dhalatu ta'e irratti bilbilte ani hin dhufu beeki garuu mee maa ishii bara rakkoodhaa bara. Qalbiin sun teessu biyyeen akkasii. Laa kanaan biraan kana godhuu hin qabdu silaa. Hundaafuu akkam nagaa jirtu hordoftoonni keenya gaafii badhaasa qabu wal gaafanna naan jette jalqaba osoo ani manaan bahin yeroo dhufte qopheessee si eega viidiyoo naan jette hayyee jedheeni yeroo hin dhufu viidiyoo qopheessee na eegde badhaasa qaba naan jette gaafii san eegaa jirani malee hin eegne waan biraa garaan na dhukkube jette yeroo jechuun na diraa jette samoonii kana yeroo akkanumaan teettu gadi waraana fa'a akkasuma jedhee hin calliseen. Yaa ilmoo na Sanuma jedheeti. taphachuu jira. Ilmoo waan taphatuuf waraanaa ture. Isuma jedheeti callise. Deebiftee isiin ammoo wanti jennaan bas ciniinsuudha isiin doktoratti dawwalte akka jennaan kootu na qoy bilbila hoo hin haasofne. Achi boodaan kan rifadhe jechuun kan dhugaa na fakkaate san booda hundaafuu sii taatee jirti. Doktorri jedhu ana taamaadha. Beekii bushtashfaa bas jedhu. Ati araba arabiffaa Ana afaan arabiffaa dhugaa dubbachuudhaaf hin beeku jechuun ni dhagaa xiqqoo xiqqoo garuu takka takka garuu hin beeku. Kana hin baranne sirriitti afaan arabiffaan. Egaa garuu gaafsan of qopheessi. Osoo boriyyuu boruma ka ciniinsuun dhugaa si qabdee si dhufte ta'e osoo ammana jiraachuu rabbi sitti hin fidine osoo ammana jiraachuu baadde akkuma ammaa kana ani wanti si jedhuu danda'a. Kanaafuu of beekuu of arguu of arguu qabda. Nagaatti ati nagaa jedhi. Ay, ande. Egaa piraankii har'aan tana abdii akkanatti irraa dalagee yoo ati dhal yoo cimimmuun dhugaa si qabdee yoo sitti hin dhufu naan jechuu jira. Allahu alam. Saniifuu piraankii har'aan tana harka jeetii yaada. Like godhaadha. Hedduu takkan isin jaaladha. Hedduu takkan isin jaaladha.